Yaa fitna Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate, dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan, bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. بسم الله الرحمن الرحيم. Mee asumarraa eegallaa. Gaaf tokko Shureexi kun osuma qaadummaa'uu hin godhamin duratti nama hikmaa qabu ture, hedduu hikmaa qaba, ajaa'iba qaba duuba. Gaaf tokko ibtaa'a amiirul mu'miniin Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu farasan min rajulin min al-a'raabi. Umar bin Khaxxaab gaaf tokko farda tokko bite namticha warra gammoojjii tokkorraa. A'raaba yoggaa jedhan warra dheedduu, warra loon tiifatuu, warra gammoojjitiin a'raaba jedhaniini. Umar bin Khaxxaab amiirul mu'miniin ni bite a'raaba kanarraayi, wa naqadahu thamanahu, maallaqa isaa harkarratti kenneef duuba. Maallaqa bitiinsa baay'ilamaan bitan osoo hin ta'in maallaqa harkarra kenneef duuba. Summa imtaxaa sahwatahu wa madaa bihi, farda san duyda isaa yaabbateetu markaa hogguma sanitti yaabbatee deemeen duuba. Farda yoggaa bitate Umar yaabbatee deeme gara hujii isaa duuba. Laakinnahu maa kaada yabtacidu bilfaras xawiilan, oduma hedduu achi hin fagaatin, farda kanaan deemee hedduu osoo hin fagaatiin, hattaa dhahara fiihi caxabuun, dadhabbii yoo waan deemsarraa isa dhoorku irratti arge Umar. Fardi yoggaa ittiin gulufee laale, fardi hunoo kaa gulufuu hin dandeenye, hanguma xiqqatti irratti arge dadhabbii. Caaqahu an muwaasalatil jaryi, gulufiinsa walit dhaabuu ka isa dhoorke. Xiqqishuma achiin deemee farda kana waan gulufuu isa dhoorku rakkoo irratti arge duuba. Fansanaa bihi, uf duuba deebi'e Umar, farda kana fudhatee uf duuba deebi'ee, aa'idan min haysu inxalaqa, bakka irraa ka'etti deebi'ee namticha bira deebi'uu deema. Firraa deebina, farda dhukkubsatuun bite jechuu arge Umar amma duuba. وقال للرجل: خذ فرسك فإنه معطوب، fardi kee dadhabaadha, farda kee narraa fudhadhu, maallaqa kiyya naa kennii jeen Umar. Farda dhukkuba qabu na gurgurtee, fardi fiiguu hin danda'u, farda kee fudhadhu, maallaqa kiyya naa deebisii jeeni Umar namtichaan. Namtichinis ajaa'ibaati. فقال الرجل: لا آخذه يا أمير المؤمنين، hin fudhadhu أمير المؤمنين, farda hin fudhadhu. وقد بعته منك سليما صحيحا، farda fayyaa qabu si gurguree jedhe namtichi. Namtichi jabaadha. Amiira mu'miniin fi kana jiru waa haqa, wanni ani farda ka fayyaa qabuun si gurguree, ka dhukkubsatitti hin gurgurre, sirraan fudhadhu, si harka dhukkubsate akka waan jiru duuba. فقال عمر: اجعل بيني وبينك حكما، ayaa nama nu jidduu murteessu nu godhi jeen. Kaan ulamaan naafi ati wal qabne. Umar amma amiira almu'miniin zulmii dalaguun hin taatu. Aangoon waan tokko, hayni waan tokko, aangoon waan tokko, adliin ammoo haqaan dhaabbachuu waan birooti. Kanaaf Umar namticha kana akkuma nama tokkotti haqaan rakkoo isaan jidduu jirtu furachuu fedha malee akka nama aangoo qabuu tokkotti miidhuus hin fedhu duuba. Hayaa nama nu godhi jeen, gaa nama nu jidduu laalu, naaf ati wal qabne, nama tokko kan nu jidduu laalu nu godhiya. Yoo nama Umar godhees nama tokko kan isaa ta'uu godhate jechuunis ni mala, hin beekanaa xabiyaa namaa duuba. Haya, nama tokko kan nu jidduu laalu nu godhii je'eeni Umar bin Khattaab. Kuni adlii yeroo san jirtu nama agarsiisa duuba. Amiir al-mu'miniin tokko gabbu'ee nama tokko wajjin hoggaa rakkoon isa jidduu dhufte akkuma nama tokkotti. Magaalaas dhaqee akkuma nama tokko waa bitata. Rakkoon isaa fi namticha gubbituu gurguruu hidhuti akkuma nama tokkotti rakkoo san furata. Yeroo san adliin hangam takka akka jirtu nama agarsiisa. Umar warra akkasirraa ture. Umar bin Khattaab nama hedduu adliin isa bira sabattirraa ture duuba. Takkaa aangoon itti dhagayamteen beeku duuba. فقال الرجل يحكم بيننا شريح بن حارس الكندي، شريح القاضي جان كان هجما قادمان إيقلينو نما حقا نما جبا نما وابيخو نما بيي اتي أمنت تريد رومانو غندا خيسة دوبا. هيا نما تقو خنو جدو لانو نقول جنان. قال يحكم بيننا شريح بن حارس الكندي، شريح القاضي جنو خنا شريح بن حارس هانو جدو لالو جيني. Namtichi warra Arabaa birattis beekamaadha isheen kun duuba. Shureyhin kun warri namtichi kun gammoojjii gaala isaa warra Arabaa magaalaa fidate. Shureyhin isa bira beekama sheetichi kun duuba. Sheetichi kun haadhu jidduu laaluu jeeni. Faqaala Umaru radiitu bii, qeebalee anis jaaladhee jeeni. Amma deemanii gaa ihtakama amiirul mu'miniina Umar bin Khattaab fi wasaahibul faras, abbaan fardaa, murtii barbaadan. Ilaa Shureyhin, Shureyh bira deemanii murtii barbaadan. Namtichi ni himate, himata himatamaadha. Ani namticha kana unoo amiiral mu'miniin kana farda kiyya kafayyaa qabuun gurguree fi fardi isa harka dhukkubsatee deebi'ee maallaqa naa deebisi jee himate Shureyh irratti duuba. فلما سمع شريح مقالة الأعرابي، هقوم جيتش أعرابي خنا دقاي الرافطته، التفت إلى عمر بن الخطاب، عمر أتشل عليه شريحي، وقال هل أخذت الفرس سليما يا أمير المؤمنين؟ يا أمير المؤمنين، فردي يرو أتفوت سن فيا قبمو لكم سداد بالإجابة. أمير المؤمنين في عالم خنا فولدرة dhaabbatan. Amma amiira almu'miniin fi namtichi warra gammoojjiidhaa hundu farda ka fayyaa qabu fuutee jennaan. Faqaala Umaru na'am, ee farda hoggan namticha irraa fuudhu fayyaa qaba, waa humaa irratti hin garre jee duuba, dhukkuba irratti hin agarre jeen. Hoggaa kana gaa Shureexi maal jeeni? Faqaala Shureex ihtafiz bima ishtarayta ya amiira almu'miniin, farda kee ka bitatte jabeeffadhu yaa amiira almu'miniin, fardi suma qaba, أو رد كما أخذت، yoo farda fayyaa namtichaa deebise akka yeroo fuutetti jeen. Jabri achiib wallah, farda kan kee waan bitte jabeeffadhu amiira almu'miniin, sanii miti taa farda namtichaa ka fayyaa qabu fuute ka fayyaa qabu galchi jeen duuba. Egaa si harka dhukkubsate. فنظر عمر إلى شريح، عمر شريح قال لا معجبا، أجائب جن عمر كان فدا دوبا، جبار وفي اللي هكا فدا دوبا. دبين شريح دلقي يقول إسا أجائب سيدوبا، سبحان الله. وقال وهل القضاء إلا هكذا؟ هاي مرتين أكنا مالي وان برو مال قبدي جين دوبا، مرتي يكون تنوامي جين دوبا. ها قول فصل، جيتش غرغر بها، وحكم عدل، حكم عدل جين دوبا. سري عمر ودك قبله عمر دوبا، murtii jechuun tanumaamii jeeni, jecha bakka lama dha'u, dubbii hayaa'ii qabde bakka lama lafa kaa'u. Namni hogguma cubbuu seenee dubbiin isa rakkifti duuba. Cubbuu seeneen haqa arguu hin dandeessu duuba, li'annu asittis wayi dhoysuu feeta, as laffaa godhu feeta, as shawwaduu feeta, abadan haqatti hin qajeeltu, tawfiiqa hin qabdu duuba. Yoo dhugumaan haqa barbaadu qajeelte immoo haqa Rabbi si qunnama duuba. Haqa kana bakka lama kaayee Umar maal jeeni? Wallaahi kuni qawlun faslun wa hukmun adlun jeeni, murtii haqaati. سر إلى الكوفة فقد وليتك قضاءها. Sheekni asitti masgidaa bahee ta'u deem, Kuufa dhaqi, qaadummaa Kuufaa sirra kaayee jeetu. Akkami namni karaa as ta'a jeetu takkaa qaadu murtii akkanaa Umar agarree hojjennutu achirraa Umar Shureexii qaadummaa irra kaayee ta'u. Farda namtichi farda Umar qabate namtichi birraa kutee duuba. Umar tatanaa beekti isa fardaatu waan biroo nuu baafteewu, ati biyya Kuufatti qaadii si goone, deemi jee. Umar achirraa muude duuba, achirraa jaarsa kana qaadummata sheeka kana file duuba. لم يكن شريح بن حارس يوم ولاه عمر القضاء. شريح هون guyyaa Umar amma waa'ee murtii qaadummaa irra kaaye kanan taane، رجلا مجهول المقام، nama tokko kaa. Ejjannoon isaa wallaalamtuudha. Fil mujtamaci almadani, hawaasa keessatti ejjannoon namtichaa wallaalamtuudha. Namni wallaale hin jiru, jaarsa namuu ni beeka duuba, nama beekama sheekni kun duuba. أو امرأ مغمورا, nama dhokata, مغمور المنزلة, ka darajaan isaa dhokattuudha, بين أهل العلم, warra ilmii keessatti, وأصحاب الرأي, warreen mala qabu. Warra kana keessatti nama ilmii, nama dhokataadhaami. Warra ilmii keessattis beekama ilmiidhaan, darajaan isaa darajaa wallaalamtuudhaami. Nama darajarra jiru ilmiidhaan, ra'yii, ilaalcha bareedaa qabaachuu keessattis, من جلة الصحابة وكبار التابعين, gurguddaa sahaabaatii fi taabiciyyoota jidduutti nama wallaalamaadhaami, nama darajaa takkarra jiru ilmirra. Umar akkanuma nama duudaa tokko yoo nama dhokataa tokko, nama biyyi kana eessaa fidan jee tokko fideen keenya. Umar duuba jaarsi sheetikii nama jabaadha duuba. Yeroo amma Umar kaa'e kana waan nama ajaa'ibsiisu, odoo sahaaban nabii guutuun jiruu namtichi kun qaadummaa sana fuudhee duuba. فقد كان أصحاب الفضل وأهل السابقة, warreen darajaa qabanii fi warri islaamummaa keessatti dura islaamawan, يقدرون لشريح, shureyh kanaaf ni kabajan, فطنته, faxinummaa isaa, الحادة, ta qara taate, وذكاءه الفذ. فطنة, ذكاء, aqlii isaa, aqlii qabaatu jechuudha. Maanaan isaa adda fagoodhaami hedduu beekaniif duuba, akka nama faxina ta'e, akka nama jaba aqliin isaa jabdu taate ni beekan duuba. وخلقه الرفيع, haala isaa, naamusaa fi adaba. Shuuf, qaadiin waan murtiin godhu san qaceelloo beekuu qaba, nama adabaa qabu ta'uu qaba, nama ummata keessatti kabajaadhaan beekame ta'uudha qaba duuba, namni bakka murtii kana taa'u duuba. وطول تجربته, ammas muuxannoo dheertuu qaba, في الحياة, jiruu keessatti duuba. Namtichi kun bar nama jaahiliyyaa dhaqqabe duuba, gaafa nabiin jiru صلى الله عليه وسلم nama dhaqqabe, laakiin hiree sahaabaa ta'uun arganne malee duuba. Nama muuxannoo dheertuu qabu jiruu keessatti, nama jarrabe, nama hancufa liqimse jedhaniini duuba. Mush nama batachaadhaami duuba, agartanii ilaalamma. وعمقها, gadi qileeyse beeka jiruu waan isiin taate duuba, hayaata. فهو رجل يمني الموطن, biyyisaa dur yamanii inni kun duuba, agartee ilaalamma. يمني الموطن كندي العشيرة, gosa Kinda jedhaniin Araba keeysa. قضى شطرا غير يسير, zamana xiqqaan tahin fixe, من حياته في الجاهلية ما قبل الإسلام, jaahiliyyaa duratti zamana xiqqaan tahin, zamana dheeraadha fixe umrii sarraa duuba. Osoo nabii hin ergaminuu صلى الله عليه وسلم zamana dheeraa fixe. Namni kun nama turaadha duuba, nama jiruu jarrabe. فلما أشرقت الجزيرة العربية بنور الهداية, وقم بي عربات إفته ifa qaceelloo kana nabi Muhammad ergamuu kanaan ifte biyyi Arabaatun, ونفذت أشعة الإسلام إلى أرض اليمن, ifni islaamummaadhaa kun biyya Yaman gahe, جزيرة العرب Suudii tanarraa ka'ee biyya Yaman yoggaa gahe, كان شريح من أوائل المؤمنين بالله ورسوله. Ogo nabiin odo jiruu nabiin da'waa Yamanii ergee bara, بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، ادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Nabiin osuma jiru Abaa Muusa al-Ash'arii fi Mu'aaz ibn Jabal biyya Yamanitti erge duuba. Ummata ahlul kitaabii jira, Yahudaa jira, Yahuda Yaman jedhanii Yahudaa dadhabdu takkaa jira Yaman keessa, ahlul kitaab jedhanii. Orma kana waggaatti dhaqxe akkana yaami, dura shahaadatti yaami, an ergaa Rabbii ta'uu yaami, yoo kana sirraa qeebalan salaata yaami. Akkasi nabiin takka takkaan gorse صلى الله عليه وسلم. Akkuma kana Abii Muusaa fi Mu'aaz ibn Jabalis odoo jireenya nabiitiin daawaan Yaman seente duuba, jireenya nabii keenyatiin صلى الله عليه وسلم. Yeroo daawaan tun biyya Yaman seente, dura nama Rabbii fi Rasulatti amaneeti, المستجيبين لدعوة الهدى والحق, yaamina qaceelloo ka dhugaa kana dura nama qeebalirraayi. Shureex Ilqaadiin kun duuba nama haqaati, jaarsa yeroo dheertuu jarrabe. Yoggaa daawaan islaamaa dhufte, ajaa'iba, Rabbi hiree tolchee dura nama da'awaa san qeebalee ture Yamanitti duuba. وكان عارفو فضله, warri darajaa isaa beekan ni tahan, ومقدرو شمائله, warri haalaa fi amala isaa kabajan, ومزاياه, warri darajaa isaa beekan, يأسون عليه, hedduu isaaf yaaddawan, أشد الأسى. Yaaddawiinsa jabaa yaaddawaniif. Wayatamannuuna ni hawwaniif. An law utiiha lahu way silaa odoo isaa mijjooytee an yafida ala almadiina madiinaa dhufuu hiree madiinaa dhufuu Rabbi silaa isaa kennee mubakkiran dura bu'ee liyalqaa rasuulallaahi sallallahu aleyhi wasallam akka nabii keenya qunnamuuf jedhanii hedduu hawwaniif turan duuba way osoo Rabbi hiree tolcheefi akkuma islaamawe saniin hiree madiinaa dhufuu arkatee silaa nabii wajji wal argee darajaa sahaabummaa argate jedhanii hawwaa turan duuba osoo nabiin jiruu islaamawe bar osoo nabiin jiruu islaamawe laakiin hiree nabii wajji wal qunnamuudhaan arkanne duuba yoo Rabbi fedhe gad deebi laala. Abu Muslim al-Khawlaanii jedhee jaarsi tokko subhaanallah isumaa Madiinaa karaa seenee Madiinaa seenuu guyyaa muraasni hafeef nabiin duratti aakhirame duba sallallahu alaihi wasallam. Amma maal jedhanii hawwan warri Shureyhi kana qaceelloo beekan osoo Shureyhi kun hiree arkatee yeroodhaan silaa Madiinaa dhufee nabi Muhammad qunnamee jedhan sallallahu alaihi wasallam silaa darajaa sahabummaa akka arkatu duba. Qabla an yalhaqa birrafiiqil a'laa osoo nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam fuula Rabbii isaa hin deemin duuba. Waliyanhala min mawaaridihi akka arkatuuf yookaan waraabbatuuf bishaan qulqullii ilmiidhaa san almusaffaa mubaa ka qulqullaawe san mubaasharatan afaanuma nabirraa laa bilwaasixaa jidduu sahaabaati sahaabarraa dhaga'uu osoo hin ta'in afaanuma isaatiin silaa darajaa nabirraa dhaga'u san akka arkatu silaa Rabbi hiree tolcheefi jedhanii hawwan duuba taabicii ta'uu kanaa itti quudhuu dadhaban duuba nama jaba jechuun nama beekamaadha jaarsi kun walikee yaxzaa bisharafi suhba akka darajaa sahaabummaa san arkatu ba'da an hadiya binicmati liimaan eega iimaanaan milkaawe Yamanitti amanee iimaana eega argate silaa akka darajaa sahaabummaa itti ida'atu way silaa yeroo madiinaa dhufee duuba وبذلك يجمع الخير من أطرافه silaa khayrii waan ja'an xarafaa xarafatti akka wali qabachuu danda'u yaa khayrii waan ja'an sahaabummaa ilmi iimaana waa hundaa'u walaakin maa quddira kaan wanni Rabbiin dabarse ni taateeya li'annuu nabi dhaqa nabi hiree nabi dhaquudha hiree nabi qunnamuudha hin arganne duuba. ولم يكن الفاروق رضوان الله عليه وان تاني عمر الفاروق عمر فاروق جنين حقا في باطل الدباس يجرد عمر كن وان تاني متعجلا جرجران تاني حين عهد يرو دامه بمنصب آنغو من مناصب القضاء واي مرتدا آنغو مرتدا خنا الكبرى قضاء الكبرى أمس آنغو مرتدا قدوتنا لرجل من التابعين هقا عمر كأين ما تكو ختابعيوت الرخاو عمر نجر جرين سينيا صحابان تولا لو سجروا يرو خنا صحابان قرقودان لو سجروا نمتجي خنا الرخاية دوبا Umar yeroo kana dhiiroo ni ariifate sitti hin fakkaatini akkamitti Umar osoo sahaabaan dilli kun jiruu nama taabicii waa'ee qaadummaa guddoo tana irra kaaya jettee akkasitti hin fudhatini yaa ala ragmi min anna samaa al-islaami kanuma yeroo san samiin islaamaa tun kaanat yawma idin guyyaa san maa tazaalu hin deemtu tata'allaqu ifurraa binnujuumi zuhar sahaabaa nabii urjii subhaanallah urjii iftu kana isaanin ifurraa dachiin wannidhaa kan deemin dachiin islaama samiin islaamaa min sahaabati rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa nabi Muhammad irraa kan ta'an oduma sahaaban dachii guutee jiru hasamii dachiin sahaaban ifu jirtu Umar hoggaa namticha taabi'iyyootaa kana ka'ee filu niyya jareen seeniya faqad asbatat al-ayyaamu oduma bulaa deemanuu yeroon qaceelloo ibsite sidqa firaasati Umar ilaalchi Umar sun dhugaa tahuu eeguma bulee namuu itti gahe jedhan duuba gaafa Umar ka'ee namticha kana aangoo irra kaa'u odoo sahaaban tuulaan jiruu taabicii tokkorra hoggaa kaa'u yeroo san hikmaa san namni itti dhaqqabuu hin dandeenye duuba lakkuma bulaniini nam Umar wanni Rabbi isa qunname tun jabduu ta'u wa tadbiiri wa sawaabi tadbiirihi wanni Umar bakka kanatti taligaa godhe tun sirrii ta'uu isiidha ifa isiitti dhaqqaban duuba firaasaa jechuun. Ilaalcha tokko ka namni gadi qabee laalee namaa qunname jechuudha. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanzuru binuurillahi jedha. Waan akkana zaahira laalanii nama tokko kana laalanii kheyrii keessatti kajeeluu jechuudha. Firaasaa san Rabbi Umarii dhugaa godhe jedhan duuba. إذ ظل شريح أكمت ويتتي شريح كن يقضي بين المسلمين نحو من 60 عاما، أمة 60 aangoo kursii qaadummaa tanarra taa'ee. Qaadii yoggaa jan, qaadii ganda keessa mana warra murtii biratti godhan kanaami, mana murtii jechumaa bar. Qaadii jechuun kun amma aangoon jaarsi qabu wanni hin fuudhu toon tamma kophatti islaamaaf kennanii firdi beetii kuffaaraa bira qaadiin taa'u tanaami. Tun mana murtii islaamaa jechuma. Wanni murtii barbaachisu mana kana jirti duuba, hundi siidhaa duuba. Qaadii jechuun akkasi, maqaatu akkana wal fakkeesse malee kuni mana murtii jechuudha duuba. Amata meeqa bakka murtii kanarra taa'e sanuu qadaa'ul culyaa jedhaniini, ከፍተኛ ፍርድ ቤት akka jennee beektaami sani hamma inni irra taa'aa jiru duuba. Amata 60 siin jaa, mutataabi'a, wal duula wal duukaa, min gayri addan citin. Islaamni xorataa dila kanan qabu, maqaa xorataatiin dalagaraa nama hurgufu, nama hogguma inni dalagaa bira ga'ee xorataa jechuun kun sirrii daami. Namni gariin hogguma san bilchaatee dalagaadhaaf duuba. Amata 10 fi 10 wayii fi 20 hafeef kun amata taphaatii miti duuba. Xorataa jechuun hujirraa gali halka maradhu taa'e jechuudha. Laa, islaamni akkas hin qabu duuba. Namtichi kun hanga danda'e ni dalaga duuba. Amata 60, 60 eessa jira taarika namarra? Taarika namarra jira amata 60 akka dalaga namni. وقد تعاقب على إقراره، isa dhiisuu irratti، في منصبه، aangoo tanarratti isa dhiisuu irratti wal duukaa deeme، كل من عمر، عمر، عثمان، علي، معاوية رضي الله عنه. Mootummaa jara kana hundaa inni mana murtii ta'a. Gaafa Umar irraa kaase Usmaan, Ali, Muaawiyaa duuba hidduutu amata 60 duuba. Subhaanallah, guyyaa tokko dadhabeen jiru, guyyaa tokko manni murtii qullaan ta'u, guyyaa tokko rakkoon finne duuba. كما أقره على ذلك من جاء بعد معاوية، namni Muaawiyaa boodan dhufes hundi isa bakka san ittuma dhiisan, aangoo san isarraan fuudhan, ittuma gajjabeessan malee. لأنه tamaamii qabee harkaa qabaa kami jijjiirta firraa dhiisan. من خلفاء بني أمية حتى طلب الرجل إعفاءه من منصبه. Gaaf tokko kadhatee dhiifama naa godhaa jeen aangoo tana. إبان ولاية الحجاج، زمن يزيد san، يزيد بن عبد الملك san ka Hajjaaj biyya Iraaq irratti moo'e, zamana san firaana dhiisaa jee dadhabadhe jee, jaarsi aangoo tanarraa fudhaa jee kadhate duuba. Gaafa san وقد بلغ 107، amata 107 duuba, amata 107 من حياته، jiruusaa المديدة، jiruusaa dheertuu، الرشيدة، qaceeltuu، الحافلة بالمفاخر والمآثر، waan namni ittiin dhaaddatuu fi waan nama gammachiisun ta guutamte duuba. Jiruu takkaa qaawa tokkoo fi ceebii fi rakkoon ittiin argamin, ta namni muslimaa ittiin gammadu, ittiin dhaaddatu, jiruu san fixatee gaafa san amata 107tti aboo ga'ee na dhiisaa jee. Amma 107 kursuma taa'ee murtii qoyya, murtii jechuun isa baadhaadha hin totorraani duuba. Achiif amri achiif amma 107 gaafa amma aangoo irraa buusan kana amata 60 as keessa fixe duuba. Aangoo mataa irratti fixe, odoo kursii tanarra taa'uu fixe amata 60. Amata kaan irraa hafaa ilmii barachuu fi jiru isaa keessa fixe duuba. Akkana na jaarsa jabaa hujiidhaaf murate, sheeka jabaa ture duuba. وقد ازدان تاريخ القضاء في الإسلام، نبريدي تاريخني من مرتيدا خن إسلام ما خيست نبريدي، ببدائع من مواقف شريح، وان ببريدو الجنو شريح الرا، وان باسات عجائبات إني دلقي سنين بريدي جان دوبا. مني قادي من مرتي بريدي، من مرتي خكنا قادم ما كان نمي بوچولي تنا دوبا، بيرو مسبت الرا واهي خد تنا تنا بريدي دوبا، كغاري بريدي. وزها بروائع، وان ببريدو أجائب نما قوسفتو، من انسياء خاصة المسلمين، تا أمة مسلمة. Harkifte hawaasii isaanii, namoota filatamaa fi وعامتهم ummata bal'allee harkifte لشرع الله gama shari'aa Rabbi. Waan babbareeddu inni bakka kana dalageen ummanni mana murtii jaalatee, murtii shari'aa jaalatee, ummata kanarraa tokko tokko isaaniitti ummanni bal'aan hundi shari'aa Rabbii murtiidhaaf jaalatanii gama isaa harkifamaniya. الذي يمثله شريح, ta Shureyh hoogganu tanaya. ونزولهم عند أحكام أحكام إسلاما bira akka qubatan godhe. Ahkaama Islaamaa bareeche duba, murtii Islaamaa bareechee namni irraa gammade duba. وامتلأت بطون الكتب, kitaaba amma feete garaa isaa yoo bante kitaabni ni guutame, بطرائف, dubbii babbareedduu namticha kanaaya, هذا الرجل الفذ, namticha hiriyaan qabne kana, وأخباره, haasawa isaatii fi وأقواله, jechoo isaatii fi hujii isaa babbareedduu. Kitaaba feete yoo bante, amma kitaaba seenaa ka feete yoo bante, waa'een murtii yoggaa dhufte, waa'een haqa dalaguu yoggaa dhufte, waa'een adlii yoggaa dhufte, Shureyhumaa dhufa duuba. Kitaaba Islaamaa keeysa waan kana guute duuba. Mee dubbii ajaa'ibaa sanirraa akka fakkeenyatti, gaaf tokko Aliyyi ibn Abi Xaalib افتقد درعا له, kombortaa isaa tokko bachiise, كانت أثيرة, filatamtuu kataate, عنده غالية عليه, qaalii tataate Aliyyi biratti duuba. Aliyyi gaaf tokko رضي الله عنه وأرضاه kombortaa balleeyse. يوم صفين jedhanii duula godo deemuu kombortaa tokko buuse duuba. Dubbii Shureyhi san ajaa'iba kitaabni qabu san keessaa takkaa fi lama akka fakkeenyatti fuunee taan irrumatti isin qaceelchinaa jechuu isaati. Aliyyiin kun yoggaa kombortaa guyyaa kana Aliyyi bachiise, ثم ما لبث أن وجدها في يد رجل, osuma waa xiqqoon dhaabbatin harka namticha tokkotti arge, من أهل الذمة. أهل الذمة jechuun warra yeroo san ahdiin biyya Islaamaa keessa ta'u أهل الذمة jedhaniin. Yeroo san nama Musliman ta'in ka biyya Islaamaa keessa taa'u kana أهل الذمة jedhaniini, لأنه jarri kun tikaa amantiidhaa, caayaa tikaa kana jalatti jiraatan duuba. Maqaa أهل الذمة jedhan kan isaan amma balaaleffataa jiranillee yeroo saniif muwaaxina maa nuun hin jiinii, أهل الذمة nuun jedhanii, nutis jiraataa biyyaati. Kalimaan ذمة jettu tun maali? Akka nama irkatee buluu maa nu fakkeessan jedhanii hedduu moromanidha. Warri Qibxiyyootaa fi warri kun ammaaf moromaatuma jiraate kalimaan akkas irra hoytu. Yeroo san fuqahaanii akkas jedhaniini أهل الذمة jedhanii, zimmaa Rabbiiti fi tika Rabbii Rasuulaa jalatti ummata jiraatu jechuudha duuba kabajaadhaan. Namtichi tokko amma Yahudaadha, inni أهل الذمة irraa ture, يبيعها في سوق الكوفة, isumaa magaalaa Kuufaa keessatti kombortaa Aliyyi salbaaca godhee gurguraa jiru Aliyyi argee bara duuba. Aliyyi magaalaa keessa ni deema duuba. Subhaanallah, jedhu sun waa protokoolii yaa'iin kun hin jiru, saa'uma fedhan magaalaa keessa fiiganii ol deebi'anii magaalaa tana bitii gurgurii keessa deemee laalaa ture Umar duuba. Maaltu safarri ida'amee, maaltu irratee, miila isaatiin irra dhaabbachaa ture duuba. Kunoo namtichi tokko kan kombortaa salbaaca godhee gurguruu jiru itti dhufee bar Aliyyi. فقال فلما رآها, hogguma beeke kombortaa isaa beeke Aliyyi duuba. Kombortaa sun itti qaali halolaati duuba. Gisee duula uffata bar Aliyyi, waa kattiin boonuumi bar, hogga duula deemu uffata. وقال هذه درعي, qaamni kombortaan kun kiyya, سقطت من جمل لي, gaala kiyya irraa buute, في ليلة كذا, halkan akkanaa Siffiinatti hogga deemnu, في مكان كذا, bakka akkanatti jeene. Amma silaa eessa fuute kombortaa kana? Amma silaa akkitti nama gaafatan bar, akki amiirri itti nama gaafatu. أمير المؤمنين beek, Ali ibn Abi Talib أمير المؤمنين ture. Namtichi kun ammoo taraa sa'u kombortaa gurguruu jira, ni hate. Eessaa fide kombortaa kana? Inni beek Aliyya ko kombortaa kana inni fuudhe duuba. Bakka irraa fuudhe, akka itti fuudhe hin beeku malee kombortaan kasaate eessaan harka isaa seene? Eessaa fuute kombortaa kana? Qaba namticha kana haa gaafatamu, bakka barbaachisu dhiyaatee haa qoratamu numan jedhaniini. Maal qaba kun? Namoota akkas ni deemsa bar seerri akkattis. Namtichi kun waan kombortaa argame qabamee bakka poolisa dhiyaatee haa qoratamu, eessaa fuudhee tanaa'u. Akkas hin goone. Akkuma nama tokkotti Aliyyi, aboo obboleeyso, kombortaan kun kiyyaa guyyaa akkanaa narraa bu'ee jeene. Maalatu silaa akkasii isinirraa bu'e, an bakka kanaatiin arge hoodhu silaa yoo jaan garba dhumti beeku. Waan takka Aliyyi illee deemee haadhee eessaa fuutee, indeet eessaatti harka seenee, yaa'ii kanatti banuun fedhu duuba. Keeziin kun dheeraadha duuba. Yoo nama deemanii nama miidhuu fedhan dubbii dheertuudha duuba. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.